Kam jirtu saba koo, fayyaa jirtu, nagaa keessanii, baga geessan, ayyaana kanaan baga geessan siniin jenna anaaf hiriyyaan koo, saahibni koo jechuudha. Amma walaloo xiqqoo tokko bareedduu tokkoon sinii dubbisaa akkasitti. Guuttatee mirgisee siif haa maddu lagni, furdatee bareedee siif haa margu dhagni. Lammiin ija qaraa lammiif haa dhalatu, hiyyeessi kee quufee cooma haa qalatu. Rabbi sirraa kaasu gadda dhiittaaf reebba, barri nuuf haa ta'u bara gadaan eebbaa. Ililliin haa ifu, dacheen haa ililchu, namni biyyaaf ta'u si keessaa haa biqilchu. Kormi kee haa bookkisu, sangaan kee haa boorratu, qomoo koo dhabaan kee haa quufu haa soorratu. Barri quufaa dhufee milkiin siif haa tolu, isa badii yaadu rabbi sirraa lolu. Jaallataaf jaallattuun urgaa walii haa suufan, nyaattee sirraa hafee allaattonni haa quufan. Bookni gaanii guutee danfee haa dhangala'u, guyyaan nagaan dhufee siif haa galgalaa'u. Quufaan siif haa dhufu barri milkiif gaariin, nagaa siif haa ta'u halkan guyyaaf waariin, urgaa'aan qilleensaa qe'ee kee haa bubbisu, xinnaaf gurguddaa kee Waaqayyo haa guddisu. Enna akkam yaada qabdu? Ayyaana gaarii. Ayyaana gaarii.